Ka lammataa gaaffiin ka Roobaan ka'edha, waa Walloo irratti ka Adda Bilisummaa Oromoo ifaadha. Dhimmi Walloo gaafa chaartaraati shira TPLF nurratti hojjetamuun sagaleedhaan mo'amneeti. Sagalee sana keessatti maallaqis faca'ee doorsisis itti dabalameeti. Walloon akka daangaattu ama gara Amaaraatti kan daangeffameef malee, Addi Bilisummaa Oromoo seeraanis akka sirnaattis Walloon Oromiyaa keessa ta'uu qaba kan jedhudha jechuudha. Har'allee jennoon keenya kanuma. Haa ta'uti ammaa fi sirna federaalizimii kana keessatti achi naannoo Amaaraa keessatti daangeffamee jira. Naannoo Amaaraa keessatti daangeffamee jiru kana keessatti raayyaan Tigraay keessa jirus, Walloon naannoo Amaaraa keessa jirus, yookaan immoo Matakkal naannoo Gumuzitti daangeffamee jirus, Oromoonni naannoo biraa keessa jiraatan mirgi isaanii achi keessatti.